dargaggoonni makkaa baay'eetti dhagaame. Makka cabdii jirti, makkaan deebitee harka islaamaatti galtee jirti. Wanti silaa jedhe dur hawwan harkaa tapha negatiifa isaa poozitiivatti jijjiirtee itti fayyadamuun hir'ina isaa gara guutinaatti fayyadamuun baay'ee laafaadha. Wanti silaa jedhe dur hawwan harkaa tabalaashee jira. Maal gochuu jalqabanii namni tokko yoo badiisitti balleessee jedhe, yoo dogongora wayisitti hojjetee jedhe, yoo waa wayisitti yakka wayisitti hojjetee jedhe, namni kun maal ta'eera? Karaa biraatiin carraa siif kennee jira. Carraa maal jedhu? Carraa akka itti fayyadamtu nama kanatti. Carraa sii banee jira. Karaa sitti agarsiisee jira. Yoo ati ijaan laalte jette, yoo ati dhugaa qalbiidhaan yaaddee jette. Nama dogongora wayisitti hojjetetti fayyadamuun qallaalii. Sirriitti laafa. Baay'ee laafa. Namni tokko gaafa sitti balleessee jedhe sana deebistee gara negatiifa isaa poozitiivatti jijjiirtee itti fayyadamuun hir'ina isaa gara guutinaatti fayyadamuun baay'ee laafaadha. Fakkeenya kana Rasuul sallallahu alaihi wasallam nama isaanitti badii balleesse deebisanii itti fayyadamuu isaanii fakkeenya tokko halaalu. Rasuul sallallahu alaihi wasallam gaafa Hunayni fatii Makkaa boodaan jechuudha. Erga fatii Makkaa boodaanii osuma isaan ta'aa jiranii gaafa Bilaal salaanni geenyaan adaanuudhaaf ka'e. Wayita salaata kanaaf adaanu dargaggoonni Makkaa baay'eetti dhagaame. Makka cabdii jirti, makkaan deebitee harka islaamaatti galtee jirti. Wanti silaa jedhe dur hawwan harkaa tabalaashee jira. Maal gochuu jalqabanii isa Bilaal azaanuu kana taanii itti qishinan. Akka Bilaal jedhu azaanii jedhaniitti kokkolfu turan. Kun immoo yakka guddaadha islaamummaa keessatti. Ati islaamummaadhaan qoosuun, islaamummaatti qishinuun kun yakka guddaadha islaamummaa keessatti. Rasuul sallallahu alaihi wasallam garuu ta'anii dhagaa turanii ni dhaggeeffatu sagalee ijoolleen akkeessitu kana. Akkeessitee itti kolfiti. Azaana jedhamu kanatti jechuudha. Ijoollee mushrikaatii beeki. Osuma ijoolleen haala kanaan jirtu Rasuul sallallahu alaihi wasallam ijoollee san fidaa jedhan. Yaamaa hunda si'as jedhan. Wayita yaamanuu fidan. Eenyu sin keessaa namni sagaleensaa akkana inni akkanatti azaanii jedhaa ture eenyu jennaan namni dargaggoonni jiran sun hundi isaanii kana nama Abii Maxzuuraa jedhamu kana jedhanii qubatti akeekan. Achumaan Abii Maxzuuraa sanaan as dhiyaadhu jedhanii. Maal jedha Abii Maxzuuraa yeroo kanatti? Ani jedha. Waa lama natti dhagaame jedha. Tokko nama addunyaa kanarraa harka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itti jibbuu hin jiru ture jedha. Inni lammaffaa immoo ergan islaamummaa ta'an qoosee jedhee ergan islaamummaatti qishinee jedhee na ajjeesuu malee fala biraa tokko hin qabu murtiin du'aadhaan itti murtaa'eera jedheen ergama Rabbii bira dhaqee jedhe. Garuu Rasuul sallallahu alaihi wasallam si'i kan akkanatti azaanatti qishinaa ture si'i kan akkasii jedhe jennaan ana jedheen farri biraan jiruree bakka kijibuu hin danda'u. Achumaani maal jedhaniini qoma isaa qabanii mataa isaa qabanii du'aa godhaniif. Achumaan namni kun wayita isaan qoma isaa qabanii mataa isaa qabanii du'aa godhaniif qomni koo islaamummaadhaaf bal'ate imaanni qalbii koo keessa guutame jedhe. Achumaan shahaadaa qabadhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal godhan? Azaana barsiisan. Sagaleen kee baay'ee bareeda. Sagalee duratti qishinaaf jette sun baay'ee bareeda. Kottumee waan sirreessaa jedhanii bareechanii fi ofii barsiisanii Bilaaliin irra deebii barsiisi jedhanii maal godhan namicha kana? Mu'adhina Makkaa godhatan. Nami Makkaa magaalaa Makkaa keessaa azaanu hanga Rasuulii duniyaarra jiran. Indoom aga Abii Maxzuuraan yeroo khilaafaa Abuu Bakrii illee yeroo Umar illee namni azaanaa ture eenyunni Abii Maxzuuraan Makkaan keessatti azaanaa ture. Azaanni Makkaa Abii Maxzuuraadhaan beekama. Ilaal asirraa wanti nuyi irraa barannu maali? Namni tokko badii balleessee gaafa jedhee carraa siif kenne carraa sanatti fayyadame. Badii inni hojjete sana faana fiiddee amma Rasuul sallallahu alaihi wasallam Abii Maxzuuraa gaafa san soo ajjeesu jedhanii qallaaliidha. Inni mucaa dargaggeessa xiqqaa tokko Makkaa hundes iyyuu harka isaaniitti deebitee jirti sanuma wajjin immoo isatu badii balleessee ajjeesuun qallaaliidha. Garuu kana sana ilaali namni kun maal na fayyada ilaali. Amma Abii Maxzuuraan Makkaan keessatti adaan isaa beekama magaalaa Makkaaf naannoo isheetti beekamaa ture. Hanga gaafa ni du'e illee ilmaan isaa azaanarraa dhaaltu ga'e.
rasuula barsiisere rasuula filateka eenyu lamuu shaarare isa kanaafu namni gaafa yakka wayist hojjete gaafa badii wayist hojjetee jedhe bakka badii sana faana laaltee idda badii qabdee faana hin deemin akkamiin badii isaa kana fuudhee gara khayriitti itti fayyadama sammuu usaasa badii kana mee sammuu kana akkamiin gara khayriitti jira jennee yaaduu danda'uudha qabna ta'uu baannaan garuu namoota muraasa wajjin malee nama baay'ee wajjin jiraachuuf ni rakkanna